harreetu kiyyatte waraabessi irraa oliin bishaan dhugutti jira isin irraa gadiin bishaan dhugdi maqmaasa Oromooti. Maal jette maal jee waraabessi irraa oliin kan bishaan dhugutti jiru gallaalee jechuu ishii gaditti isin bishaan keessa irraa gad dhaabbatti. Maaliif bishaan na booressitaa jee bishaan maaliif natti booressita ifi irraa oliin dhugutti jira biqilee ni gayyaa laini oliyaa gayyaa laguma gayyaa ukana irraa oliin bishaan seenee dhugee isin irraa gadiin dhugutti jirti harre maaliif bishaan natti booressitaa jeen ati yeddeen harre waraabuna nyaattu na nyaaddu afaan na mammarinii na nyaattu na nyaaddu malee afaan na mammarinii hay sa inumahu jedheeni inumahu gaafanatti qaqqabdaahi jeen isin gurroo gartee luccesitee ollaaltee waraabu gaafan na mammarii warna nyaattu na nyaaddu malee afaan na mammarii jennaan gaafanatti qaqqabdaahi kan na qaqqabdu kun gaafaahi jeen lakki gaafaa miti kaniin qaqqabutti jiru kun gurraa jettee gachiifti